maallaqaaf intala isaanii heerumsiisanii lubbuu ishee dhabani. Appilikeeshinii moobaayilaa vaayirasii bilbila keessan keessa seenee maqaa lakkoofsa bilbilaa keessan suuraawwan garaa garaa beekamtii keessan malee icciitiidhaan toora sooshaal miidiyaa irratti raabsu, bilbila keessan biizii godhee isin rakkisu, balleessuu kan danda'u appilikeeshinii moobaayilaa ajaa'ibaa linkiin isaa komentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Linkii sana tuquun daawunlood gochuun vaayirasii moobaayila keessan keessa jiru balleessuu ni dandeessu. Kallachumaan gara seenaa addunyaalessaa guyyaa har'aatti. Bultiin bakka kamittiyyuu taanaan fedhii kan isa fuudhuu fi kan isa heerumuutiin otoo ta'ee baay'ee namatti tola. Haa ta'uutii garuu al takka takka maatiinumti nu dhalche yookiin immoo nu dhale akka madda galii mataa isaatti nu yaaduun fedhii keenya otoo hin ilaaliin fedhii mataa isaatiin nama nuuf jaallatetti yeroo nu fuusisu yookiin immoo heerumsiisu ni argina. Dubartiin yookiin immoo dhiirri tokko tokko immoo fuudhuun yookiin immoo heerumuun dirqamuma waan itti ta'eef kan maallaqa qabu kan maallaqa qabdu waa ta'een dubartii gara baraa dhiira gara biraa kan caalu yookiin immoo kan caaltu filachuun bultii keessa seenaa. Haa ta'uutii garuu bultiitti otoo hin seeniin dura ulaagaawwan kan fuudhuu fi kan heerumtu waliif beekuu waliif hubachuu wal amansiisuu qabanitu jira. Maarree maatii tokkotu turanii intalli isaanii reefu umuriidhaan waggaa 16 guutti bareedinni ishee hawaasa naannoo sanaa biratti ajab jedhamtee ija keessa kan seentu dhiirri ishee arge kamuu maal ta'a mucayyoo kana kan koon godhadhe jedhee ishee hawwu waan taateef sooressi umuriidhaan waggaa 35 darbe. Kana dura dubartii lama fuudhee hiike bultiin ta'uufii dide. Ijoolleellee kan qabu tokko yoon mucayyoo kanatti siiqe umriin kiyya waan deemeeruuf anaaf tole naan hin jettu. Haa ta'uutii garuu maatiin ishee harka qalleeyyii waan ta'eef karaa maatii ishee yoon deeme tole naaf jechisiisuu danda'u jechuun gara maatii ishee deemuun mucaa keessan naaf kennaa maallaqa haga kanaasiniif kenneen jireenya keessan jijjiiraa jedhee abbaatti dubbata. Abbaan jireenya isaa keessatti maallaqa haga kanaa argee waan hin beekneef intalli isaallee barattee xumurtee maallaqa haga kanaa naaf kenniti naaf ergiti jedhee abdii gonkumaa waan irraa hin qabneef intala isaa bareedduu kana nama kanaaf kennuuf fedhii ishee otoo hin gaafatiin waadaa galeefi. Gara manaattis deebi'uun haadha manaa isaatti mee amansiisee haadha manaaf abbaa manaa ta'anii intala isaanii waamanii kottu jireenya keenya kan nuuf jijjiiru karaa keetiin rakkina kana keessaa kan nu baasu carraa addaa arganneet jirra. Atis carraa kana akka nurratti hin cufne homaa shakkii hin qabnu. Siin abdadheen siin abdannee na hin qaanessitu nu hin qaanessitu jennee anaaf haati kee waliif gallee nama sanaatiin tole jedheen dhufee obbo Abaluu konkolaataa haga kanaa mana bareedaa akkanaa qabu qabeenya haga kanaa qabu ni beektaayii jedhanii gaafatuuni. Namni sun magaala sana keessatti qabeenya isaatiin baay'ee beekamaa waanna ta'eef mucayyoon kunis eeyyeen ayyoo koo aabboo koo nama kana sirriitti nan beekaa kana ni baradhu maallaqanaaf kan faltanii mana barumsaa isaatti dhallee mitiiyyii jettee ni deebistiifi. Maatiinis eeyyeen namni kun siitiin fuudhuuf nu gaafateera baay'ee gammannee akkamitti ilaaltaa tole jennees dhufneerraa nuun qaanessiinii jedhanii intala isaanii gaafatanii. Haa ta'uutii garuu intalli isaanii kun umriin ishee waggaa 16 akka seeraa feeraatti heerumaaf kan hin geenye waan taateef maalii yaa ayyoo koo yaa abboo koo ani nama guddaa umrii kootiin olii miti dhiira nama daaluun illee hiriyaa koo kan ta'uun illee jaalallee hiriyyummaa baafadheen hin beeku anoo baradheen barnoota kootti cimeen bakka gaarii bakka guddaa gaha jedheen karoorfadheeraa carraa kana maaliif naaf yaaddanii nama isin naan jettan immoo ofii fayyaa ta'een sammuu kootiin itti heerumuu miti sekendii tokkoof illee
bira dhaabbachuun barbaadu jettee mucayyoon yaada ishee maatii ishee ibsite. Haa ta'uutii garuu deebbii kana maatiin ishee gonkuma hin jaallanneeni. Ati akka nuuf darbu jireenyi keenyi akka nuuf jijjiiramu hin barbaaddu. Obboloota kee ilaali. Booddee baratanii yoo xumuran yuunivarsiitii seenanii wanta ittiin baratanii hin qabani. Ati amma nama dureessa kanatti daftee yoo nuuf heerumte jireenyi hiyyumaa kun nurraa deemee jijjiiramnee atis jireenya gaarii jiraatta sirraa hafee nutis jireenya gaarii jiraannaa jedhanii deebisaniifi. Haa ta'uutii garuu mucayyoon kun yoo na heerumsiistan dargaggeessaa umrii kootiin nama daalu kan ani jaalladhu kan ani fedhetti malee nama kanaaf gonkumaa toleen jedhu jettee dhaabbii ishee maatii ishee ibsite. Maatii ishee ammallee baay'eetti gaddanii tole jettes jechuu baattes nama kanatti heerumuun kee dirqamadha. Guyyaa inni sin fudhadha naaf fidaa nuun jedhe si geessinaa qophaa'ii jedhanii isheetti himanii. Maarreegaa mucayyoon kun waan maatiin isheetti himan obboloota ishee hiriyoota ishee dubartootaatti himte. Hagam namni kun maallaqa qabaatee sooressa ta'us haa ta'uutii garuu bultiidhaaf gonkumaa ishee hin madaalu. Hiriyoonni ishee lakkii dhiisaa ishee hin madaalu. Sanarratti namni kun kana dura dubartoota lama fuudhee ofirraa ari'eera jedhanii maatii isheetti dubbatanillee isiniin maaltu isin dhibee lammata intala keenya waliin hin dhaabbatinaa jedhanii mana iyyuu itti cufanii oolchanii bulchuu eegalanii. Sanaan booddee namichi sooressi kun guyyaa barbaade intala kana naaf kennaa jedhee maallaqa isaan barbaadan maatii kanaaf kenne. Maatiin kunis intala isaanii kennanii maallaqa kana fudhachuutti baay'ee gammadanii jireenyatti gammadanis jiraachuu eegalanii. Haa ta'uutii garuu mucayyoon kun nama kanatti heerumtee guyyaa tokkoofillee gammachuudhaan isa waliin bultee hin beektu. Dirqiidhaan yeroo hunda ishee kudheedha. Fedhii gonkumaa isaaf hin qabdu. Maarreegaa heerumtee naannoo baatii tokko akkuma xumuraniin haati manaa fi abbaa manaan sireerra otoo jiranii haati manaan akkuma duraashee fedhii dhabdee fi nattiin bu'iin jettee otoo jidduu abbaan manaan akkam nattiin bu'iin jetta jedhee gaafa dirqiidhaan ishee qabu harka inni ishee qabe keessaa nan baafadha jettee humna guutuu otoo fayyadamtu mataa dura siree mukarraa hojjetame baay'ee jabaatutti intalli qaaruudhaan itti bu'uun battaluma lubbuu ishee darbe. Dhiigni kana hin jedhamnes ishee keessaa dhangala'e. Maarreegaa takkaa lubbuun baate. Gaabbiinis karaa abbaa manaas ta'e karaa maatii intala isaanii maallaqaan gurguratanii booddee dhufte. Intalli umuriidhaan waggaa 16 waan taateef maatiin sababa intala isaaniitti haadhaaf abbaan intala isaanii dhabuun otoo isaanii nanqatiin manni murtii hidhaaf dabarsee isaan kenne. Namichi sooressi jedhame kunis ajjeechaa lubbuutiin himatamee mana adabaa seenee nan nyaadha jedhanii nyaatamuunis kanuma jirudha jedhamiti ree Oromoon yeroo mammaaku. Gaa'ela miti waliigalteen barreeffama xiqqoon iyyuu jaalalli keessa yoo hin jiraanne fedhiin gam lamaa eegamu yoo baate bulee oolee rakkoo akkuma fidu. Gaa'ellis yeroo dhaabbatu bor ni sirrata bor daandii ni qabata jechuurra jalqabuma walamansiisanii fedhii gama lamaaniin otoo ta'ee dhiirris dhalaanis kan garaa isaaniitiin kan fedhaniin otoo deemanii rakkoon akkanaa nama mudatuun dhaamsa Oromiyaatiin forga nama kanaatiin. Hagayyoonaatti yeroo keessannaaf kennitanii dhaggeeffachaa turu keessaniitiif guddaa galatoomaa jechaa bilbilli keessan namaan to'atamaa jiraachuu fi dhabuu vaayireesiin garaagaraa seenee faayila keessan isin jalaa to'achaa jira yoo ta'e appilikeeshinii moobaayilii ajaa'ibaa vaayireesii bilbila keessan to'atu balleessuu haquu danda'u. Liinkiin isaa koomentii viidiyoo kanaa kan jalqabaa jala jira. Liinkii sana tuquun daawunlood gochuun ammuma itti fayyadamuu dandeessu jechaa qophii kanallee yoo jaallattan laayik sheerii fi namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun mallattoo bilbilaa sabiskiraayibii maddee jirtu ol nootifikeeshin tuqachuun guyyaa guyyaatiin qophii Oromiyaa Yuunifoor irraa darbu dhaggeeffachuun nu hordofaa nu gargaaraa jechaa seenaa fi qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii oolmaa gaarii isiniif hin hawaa.
warran.